Itoophiyaan galee bara Itoophiyaa argitanii Itoophiyaa argitanii akka dasnama jettu. Itoophiyaan waan Itoophiyaatti akka waan aadamee isinitti himaa tiyyee lubbuu wayyee giftii koo wayyee haadhoo koo ijoollee meeqatu ni jaalata beektu ijoollee khalaas jinniiwwan eeyyan lubbuu biyyan galee bara geetaan biyyan galee biyyatti qowaa waan isinitti agarsiisa biyyatti wanti biyyatti jiru. Dhugaa rabbi jaarsa koo isinitti agarsiisa jaarsa koo isinitti agarsiisa fachaa koppiliin goraa warri jaarsa koo laaluu barbaadan guys jaalala akka maakii horoo tokkoon dabarsaa jira rabbi galannaa ga'u jaarsa kee rafee jaarsa koo tan kaasee yoomii bagana gangaltee ameen lubbuuti ameen ndee galee bar كانوا فنقل حبيبتي يا طبطب الرب لي ورا موقع طبطب الرب لي ده تعود كيف انت فجأة كتير كيف استقيا انا تسيت انا فايشه لك انا تسيت انا فادقيه دبيتي موي دبو ايه دبيتي سن دبي argitanii mana koo argitanii እንደዚህ akkatti hojjettee luka marteettee sagaalaa akkanatti Itoophiyaatti gaafa hojjettee Dubaay keessatti birrii gaafa hojjettee akkanatti ilaali akkatti zinxeettee akkanatti jechuudha luka warra naqxe akkatti zanaa jettee jechuudha yoo hojjettee mana hojjette namni akka koo abshir lubbuu abshir geetaan hin galta abshir galtee deebita abshir galtee deebita abshir hin galinaa dhugaa rabbii hin galinaa jireenyi widdiidha qowaa duratti qibaatii mataan naqu beetan qibaatii deematan jaarsa kiyaan qibaatii naabiti jee qibaatiin birrii qowaa ishiitti agarsiisa qibaatii duratti satti deemee feqatu maskalee Yooyyaa harka fuunee akkam jirtu amma kana sanitti dubbachuu barbaadu maalummaa jaalala sobaa akkasumallee jaalalli sobaa maaliin akka inni beekamuu fi dhiibbaa jaalalli sobaa geggeessu itti dabalee immoo hiriyoota lamaan gidduutti jaalalli sobaa miidhaa xiinsammuu akka hin geggeessinee fi maal gochuu qabnaa kan jedhamu irratti isinitti dubbadhaatii haga dhumaatti na dhaggeeffadhaa. Jaalala sobaa jechuun miira irra keessaa dhugaa hin taane garuu akka dhugaatti irra deddeebi'amee ibsamuudha jechuudha. Namoonni baay'ee yeroo baay'ee isa kanaan rakkatu adda baasuu dadhabanii rakkatu jechuudha. Jaalala sobaa kanaa maaliin adda baasnaa kan jedhu tokko lama jennee wal wajjin ilaalla. Inni tokkoffaanii fiizikaaliidhaa fi wantoota alarraa mul'atan irratti xiyyeeffachuu fakkeenyaa fi bareedina irratti xiyyeeffachuu akkasuma sooshaal istaatasii maallaqa waan bakkee irratti mul'atu alarraa mul'atu qofa irratti xiyyeeffachuu mallattoon kun mallattoo jaalala sobaa ittiin beeknu keessaa isa tokkodha jechuudha. Keessa osoo hin taane alarratti xiyyeeffatu yeroo baay'ee jechuudha. Kan isaan si jajanis waan alarra jiru ilaalaniiti. Lammaffaanii faayidaa duwwaa irratti kan hundaa'edha. Kana jechuun conditional love isa jennuudha jechuudha. Conditional love jechuun waan tokko bu'uura godhatanii waan fayyadamuu barbaadan tokko ilaalanii kan sitti dhiyaatanii jechuudha. Malee si jaallatanii osoo hin taane waa argachuu barbaadu. Waan barbaadan qabu. Way maallaqa ta'uu danda'a. Way beekamtummaa ta'uu danda'a. Way kabaja ta'uu danda'a jechuudha. Sana ilaalanii maal godhuu sitti dhiyaatu jechuudha. Kun mallattoo isaa isa lammaffaadha. Faayidaadhaaf si barbaadu. Gaafa rakkatan, gaafa waa argachuu barbaadan, gaafa waa sirkaa fudhachuu barbaadan, si iyyaafatu, si bilbilu, si barreessu. Gaafa kaan garuu ani biiziidha, ani yeroo hin qabu, yeroo isaan jedhantu baay'ataa jechuudha. Inni sadaffaan
kanaadha jechuudha. Gaafatamummaa hin qabu. Jaalalli sobaa itti gaafatamummaa hin qabu. Akkas jechuun maal jechuudha? Komiitii miti jechuudha. Yeroo rakkoo hin argaman. Yerooti waa barbaaddu hin argaman. Yerooti waa irraa fudhachuu barbaaddu, yerooti akka isaan si gargaaran barbaaddu, akka isaan si bira dhaabbatan barbaaddu, deebitee jara hin argattu jechuudha. They are not committed. Committed miti jarri jechuudha. Kanaafi mallattoon ittiin beeknu inni guddaan isa kanaadha jechuudha. Inni arfaffaanii dhaabbataa miti. Mallattoon jaalalli sobaan ittiin beekamu keessaa inni guddaan tokko maa inni dhaabbataa miti. Haalli isaanii dhaabbataa miti. Takka takka ooverii ta'u, more emotion ta'u, garmalee sitti maxxanu yeroo ta'e tokko. Yeroo ta'e tokko immoo si gatanii sokku. Takka garmalee si jaallatu, takka immoo garmalee sirraa fagaatu. Badanii dhufu, takka maraatu, takka immoo inni ta'u. Bakka flexible na konstaantii miti, dhaabbataa miti jechuudha. Sababni isaa alarraati waan ta'eef keessa hin jiru waan ta'eef akki isaaniiyyuu namaan galu si rakkisa. Hubachuun si rakkisa amala mallattoo isaanii jechuudha. Kanaaf dhaabbataa miti taanaan badee dhufa taanaan baddee dhufti taanaan mallattoon isaa jaalala sobaa mul'isaa rakkachuu hin qabdan. Inni shanaffaan inni ittiin beekamu maaliidha yoo jettanii yeroo baay'ee ija keessa sin ilaalani. Lammaffaa gaafa si wajjin haasa'anillee yaadni isaanii bittimmaadha. Si bira ta'anii waan biraa haasa'u. Haasaallee yeroo dheeraa si wajjin haasa'uun barbaadan. Daandii ittiin haasaa sirraa addaan kutan barbaadu. Daandii ittiin sirraa adda ba'an barbaadu. Daandii ittiin dubbii kee dafanii fixanii asirraa adda ba'an barbaadu. Takka turtee yoo ilaaltu immoo yoo deebistee bilbiltu immoo bilbilli isaanii nama biraa wajjin haasa'aa jiru jechuudha. Onlaayinii irra jiru garuu siif hin deebisan. Mallattoon kun mallattoo si goyyoomsaa jiraachuu isaanii ittiin beekuu dandeenyudha. Nama baay'eetu ittiin miidhamaa jira waan ta'eef jechuudha. Kan kanaanii mallattoo kanaanii jaalalichi dhugaadha moo soba kan jedhu sirriitti adda baasuu ni dandeessu jechuudha. Inni itti aanu miidhaa jaalalli sobaa geggeessuun sinitti hima. Hariiroo keessatti miidhaan isaa maali yoo jettan rakkoo xiinsammuu miidhaa xiinsammuu nutti fidaa jechuudha. Onnee namaa baay'ee cabsaa jechuudha. Garmalee miidhaa geessisa. Onnee keessan cabsa bakka. Onnee namaa baay'ee cabsa. Miidhaa garmaleedha kan inni geggeessu jechuudha. Mallattoo kanaan beekuu dandeenya. Baay'ee onnee namaa cabsa. Baay'ee garmalee maal godhaa? Miidhaa namarratti geessisa. Inni lammaffaanii gadda ulfaataadha kan inni fidu jechuudha. Sababni isaa maaliif gadda ulfaataa fidaa yoo jettanii jaalala sana dhabuu miti kan inni gadda nutti fidu. Jaalala sana dhabuu osoo hin taane sobicha. Goyyomsaa sanatu gadda nutti fidaa jechuudha. Akka nuyi gaddinu kan nu godhu goyyomsaa isaan nu goyyomsanidha malee waan nu jibbaniin miti. Itis okay. Yoo si jibban itis okay. Rakkoo hin qabu. Garuu goyyomsaan isaanii baay'ee maal nama godhaa? Baay'ee nama gaddisiisaa. Baay'ee nama aarsa. Gadda ulfaataa fidaa jechuudha. Saayikoo keenya miidha baay'ee jechuudha. Jaalalli sobaa jechuudha. Sadaffaan guddina dhuunfaa hir'isa. Yeroo baay'ee namoonni jaalala sobaadhaan miidhamanii guddina dhuunfaa intarestii dhabdaa. Hojii hojjechuudhaaf intarestii dhabdaa. Mul'ata kee diriimii kee galmaan gahu mul'ata dhabdaa. Bakka akka nama gatame akka nama miidhameetti of ilaalta miidhaa inni fiduudha. Hojii kee illee hojjettu jechuudha. Piroodaaktiivitii hir'isaa jechuudha. Hojii keenya hojjechuu dalagaa keenya dalagachuu hin dandeenyu miidhaa sanarraa kan ka'e jechuudha. Kun immoo miidhaadha karaa biraa jechuudha. Miidhaa dabalata guddina dhuunfaa keenya of guddisuu. Warra baratan barnoota isaanii sirnaan akka isaan hin baranne godhaa. Barnoota addaan akka kutan godhaa. Warra hojjetan hojii dhaabanii manatti akka galan godhaa. Warra magaalaa jiran illee si'a tokko magaalaa gadhiisanii akka isaan baadiyyaatti galan godhaa jechuudha. Sababni isaa baay'ee ulfaataadha waan ta'eef. Kanaaf miidhaa guddina dhuunfaa personal performaansii keenyaa baay'ee hir'isaa jechuudha. Inni itti aanu miira keenyaa miidha. Bilchina miiraa kan jedhamu yookiis qaroo miiraa kan jedhamu jira. Miirri keenya illee jeeqamaa ta'a. Dhaabbataa hin ta'u. Miirri keenya akka hin guddanne godha. Miira keenya irratti miidhaa geessisaa jechuudha. Kanaaf dhumarratti warra keessumaa jaalala sobaadhaan nama rakkistan, nama goyomsitan dhaamsan qabu. Akka nama ogeessa xiinsammuu tokkotti waanan sinitti himu utuu miidhaa xiinsammuu walirraan hin geessisin, hiriyyaa keerraan utuu hin geessisin, miidhaa hin geessisin tokko wayi jaalala sobaa kana gara jaalala dhugaatti jijjiiruudha. Jaalala sobaa kana gara jaalala dhugaatti jijjiiru. Isuma dhugaa jaalladhu. Hin goyomsin. Lammaffaa miidhaa irraan ga'uurraa, miitee deemuurraa, dhiistee deemuutu irra filatamaadha. Dhiisi.
itti dhiisi bakka hin rakkisinii dhiisi. Sababni isaa sammuu keenya keessaa poolisii cimaa qabna. Hojii kee hundumaa rikaardi kan godhu gaafa ati deemtu kan sitti lallabu kan sitti haasa'u jira waan ta'eef miidhaa sammuu jalaa hin baatu. Nama sana jalaa ba'uu dandeessa, miitee sokkuu dandeessa. Garuu sammuun kee haga gaafate biyya lafaa kanarraati deemtuutti sitti qosoqqose gocha hojjette sana sitti. Kanaaf saayikoloojikaalii firii ta'uudhaa fi bilisa ta'uudhaaf gammaduudhaa fi hiriyaa kee miidhuurra dhiistee biraa deebi'utu baay'ee gaariidha jechuudha. Asumaanii foloo gochuu, laayik gochuu hin dagatinaa, sheer gochuu illee hin dagatinaa. Yaada yoo qabaattan koomentiirra naa ka'aa. Ulfaadhaa galatooma.